Ni beekan Oromoon. Siyaa barreessan achi jalatti. Maal keeti? Oromoon ni beektii siyaa barreessitu. Maal kee akka ta'e qo'ee dura naaf haa barreessan. Asliin dhufee. በጣም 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 Ilaal, gurbaa durriyyee kana afoo isaa bayinii siin hin jenne maal goota gurbaa durriyyee kana bira? Ana amma seenee ba'uu deema. Anaa ba'uu deemuu natti seentee bara. Amma seentee boru seentee ibsaa seentee gurbaa durriyyee kana afoo isaan bayinii bakka argitetti biroo godhii. Ati intala dooktoraati, intala nama guddaati, atillee mucayyoo nama guddaadha. Gurbattii durriyyee kana bira maal gochuu dhufte? Amman dhufee amma ganaa seenuu fa'i akkuma seenatti natti ergatte ajaa'iba. Maali wanni si duuba dammoo? Maali? Si duuba maaltu jira? Leenca natti kennite miti moo? Tataaraan jira kan kursii jira. No, maggaarrajaa bira maali sun? Itti zooree mucaan jaarsi qabsiisa bakka. Leenca natti kennite miti moo sila? Leenca natti Maal? sila leenca natti kennite miti moo? Abaabbaluuf. Akka inni dhiisneef Leenca kennitee bi'aarra. Maani tabasaacee mucaa kana nan dhiisa yeroo jedhu tabasaacee leenca natti kennite dhuftee. Leenca kennee faasii leenca kennee. Na abaabbalu. Iyyee lafarra gangalate. Hawwa baga kennitee dhiisi. Ayi. Na abaabbalu. Si kennu leenca kennuufi hooyye jedhee. Naa kennu toora jedha. Irra wayya dhiisi baga kenniteef. By the way, Raaj. hedduu nama kofalchiisaa. Ni beeytaa abbaa. Akkam jette yoo diraamaa waliin dalagu Abbaan nu sadeen kun ta'anii. Diraama Aannan kooblaa. ijoollee zabanaan walaala. Akka isin itti na shawwaddu laalame hedduu nama kofalchiisaa yoo diraamaa waliin darran akkam jetta. Ijoollee zabanaa laalame. Rabbi. Amma namni dhabamee gurbaa durriyyee kana wajjin diraamaa dalaydaa intala koo. Sumaan gaafadhe. Karaa hundaanuu afaan keenya guddisuu ta'a jeeti beektan amma Oromoof yaadeeti. Amma isin Raachuu maal jetta? Ani mucaan kun natti haftu Abdusee. Yeroo tokko tokko namni akkas kanas godhaante kana ishee goote ante kana ishee namni kanas akka kuni kee ati akkami akkas goote ante akkas goote kana goote. Ispoortii barsiise kaa. Itti himi bari hin beeku. Ishi Abdusee. Ispoortii ganamaa ispoortii irratti guddatte. Kun na reebdi otoo wallallee namni maalii wal lolan jedhamu hin beekamu wanti uumamu. Otoo xinnoo walillee kun na ajjeesti jechuudha bara asli. Ani har'a qofa jaalladhe. Shugguxii Oromoo maaliif jedhaniin? Makii jechuun nama nikulara harka duwwaa dura dhaabbatee sirraa deebisu. Boksi nikulara Raashiyaa kana digalee akkatti qolee nama sirraa deebisu. Akkasi. Ati maaliif amma bosonaan antine bosona Yesuus sagalee bosonaa jedhu requestiin natti ergame. Sagalee bosonaa kan jedhu requestiin natti ergame. Ani kanan jechuun barbaade ati maaf leenca natti kennite? Leenca hamilee sii ta'uu beeka. Ani immoo na abaabbaluu falsee bara akkani isheen dhiisneef. Akka ati isheen dhiifne numa. Ayi. Ayi. Minna abbaa kiyya daffaraa. Inumaa akka ati isheen dhiifneef leenca sii kennaan maal intalli xiyyeena irratti hafte siin jedhe kumaatama jaalata. Ayi akka isheen na jaallattuun beekta kaate. Eenyu si jaalata? An siin jeen beeka Oromoon yaa himattu. Ifumaaf na jala du'aa oola. Du'aan. Ati maaliif yeroo intiniidhaan yeroo na argitu sim lim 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 jettare? Silibliblib hin jenne sumaas viidiyoo ani harkaa barabbaa kiyya waan hunda sabaabaa itti himree. Hin jetta akkas ija kee. Laalaa ture. Ara Ija sumaas kee. silibliblib jaa. Ani nan qaana. Ani hin qaanonfadhu. Ani nan qaana ati garuu ija kee waan ta'eef kan fiqirii akkas silim lim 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 jedha akkas. Hin jiru. Ani nan qaanee malee silim lim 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 hin jenne. Jedheera asli. Asli. Raachuu dhugaa dubbachuuf yoo ta'e jechuudha amma Dooktar tokkoffaa Aslii Jayyaan. ati Dooktar. umriin kee deemeera. Lammaffaa ani mucayyoo tiyya ganaa barsiisaara. Ganaa waa hedduu barataarti. Akka isiin biyya bulchitu fedha malee akka duriyyeen akka keetii kun fuudhee jaartii godhatee halkan sakkaree galee bokku ilkee irraa yaasuun fedhu. Siin ሲጀመር amma ammaatti si kabaje. Siin gashu ሲጀመር maatii Ara ሲጀመር haa fixatu. Maa fixata? My daddy, my maal jedhama, my father, afaan Ingiliffaan jedhaa caccabee dhiifama, sorry. Anniif abbaan Abbaa kaadde kiyya miti. abbaa kiyya kabaji abbaa kiyya. Raachuu Kaayiroo fi Ciroo wal harkaa dha'ee. Ati koo gilee naan dubbattu Ciroo maanguddummaa ergadhee jetta. Koomentii obsaa tokkollee gireef kana makii jalatti arge. Maanguddummaa ganama kaanee Ciroon turre jedhe. Abbaan isii bira Kaayiroo jira. Ciroo maal gootaati? Maanguddummaa ergachuu barbaaddee sii kennuuf si dhoowwachuun mirga kiyya as ergi malee. Si bira leencaan erga maree maanguddoon erguma jiru. Yaw TikTok irratti kan. Leenca meeqa sii baata? Gurbaa kun nama kophilsu godhu. Leenca meeqa? Ani intala tiyya leencaan hin jijjiiru. Leenca yoo taate Oromoon akka tunaa kenna. Baay'ina leenca horsiisuutiin ana beekamaadha bara akka East Afrikaatti. Ishtii miti kaa istiidha. Leenca meeqa argatte erga TikTokii karaa dhufte? Ani moo? Ay kan koo xinnaadha baay'ee. Meeqa? Jaaluu. Oromoon leenca naan kennu yeroo leencichi iyyuu maybe rifachuu danda'a jedhee sodaateet naaf yaadeetu ishee leenca naan kennu. Guyyaa gisee ani sii kennu maal iyyirreeti? Eegaan ture kaa. Akkamiin beekta akka ani sii kennu? Qurxummii sii kennaa ture yoo. Kanaan dura waadaa galtee ture kaate. Na biraa leenca tokko qabda naan hin jenne naan. Leenca xiqqoo sii kenne akka ati dagattu. Dura bar xiqqoo sii kenne. Maakii garuu ati maaliif akkas bareedde? Maal jechuun? Safuun beektoota akkamitti abbaa biratti intalaan hin bareedda jette. Ila reefu safuu jeetuma itti hima kun. Akka namni safuu beenu cucucucisa. Waan hundumaa safuu jettanii bakka jiraachuu iyyuu bakka xinnoo turtanii isin laayivii galuunuu safuu dheettu. Yeroo sana namaaf. Laayivii galanii girrigirrii uumuun safuudha. Miftaa jirta. Aanan galu. Guyyuma guyyaan irratti cammaraa jirante. Jireenyichi kan. Nuuroon guddinnatiin bakkuma hundaa cammare si qofa miti. Nuuroo miti intinicha. Nuuroo miti intinichatu cammaraa. Maaltu cammaraa jira? Fiqirichatu. Akkam si godhaara? Kabiraa sii fidaa qoy. Inni dhiibtaa daa'ima ta'eeruma geette. Kuno ichi kiyyaa ትባላለች ቆንጅዬ ናት። ማኪ ገና የህፃን ልጅ ናት። እቺ ነው አሁን ትዳር ፈላጊ። ከእሷ ጋር ተዋወቅ። ዝም ብለህ የህፃን ልጅ አትጀራጀልና። ክያዬ እንዴት ያጋድረኝ ነው። ሰላም ያ ራጁ ታውቃታለህ? ታውቃታለች? ብቻ የኔ እንዳታይ እንዳታጣ No, ክያ። ኧረ እኔ ክያ ነይ ነይ። ይሄ ሁለተኛ ድሪስ ነው። ሁለተኛ ድሪስ ነው። ወደዚህ ውጭ እስኪ አስቸገረኝ በእናትሽ። እቺ ታውቃታለህ ራጅ? Akkam ማነው ስሙ? እንዴት ነሽ? ሰላም ነሽ ክያዬ? አለሁ። እንዴት ነሽ? አለ ብዙ ሰው አሁን ሴቶቹ በሁለት ገን ወንዶቹ በሁለት ገን እንጫወታለን። ወንድና ሴት እንጋጠም። አይ ሴትና ሴት ነው። አዎ ቀባ አይ እኔና ማኪን ነው። አዎ ሴትና ሴት። እኔና ማኪን ነው። ልጅቷ ህፃን ልጅ ናት። ችግር የለም። እሺ ጋይስ እኔና ማኪያ አዲስ ፈጋችሁን በርባድ መኪና በውን ቤት ወይ ብዙ ሰው አለ እኮ እናንተ ጋር። አናፍ ማኪ እሺ ችግር ነው። ያው ከፍቅረኞች ጋር ስለሆነ ብዙም አንጎዳም። ኧረ እንትን ውስጥ ናቸው። የሚሰጡት አንቺ ከኢድሪስ ጋር ተፋታሽ አይደለም? ተገላገልሽ፣ አገር ቤት ገባ። በጣም እኮ እንትና አሁን ማኪ ይሄን ነገር ብታቆም እንዳለ comment ኡ የት ሄዶ ነው ምናምን ነው የሚሏት። እኔ እንደዚህ ነበረ ድሪስ ጋር ስንጀምር። አሁን እኮ መኪ ልክ ላይ ስትገባ ምንም ራቹ አይፋታም። ራቹ ራቹ አዎ ወላሂ አስቸገሩኝ። እኔማ ቢስሚላሂ ረህማን ረሂም። እኔ እኮ ቤተሰብ ጋር ድረስ ይሄዷል። ገመዬ ጎነቸው ጋይስ ታም ጎራ ራቹ አደምና ሀገራችሁን መኪ ጃለቱ አደቤ ሲንጋርቲ አስርት ፑሽ ጎራ እኔ ኧረ ሰው ሰዎች አስኮታ ታም ጎራ ራቹን dhugaan መኪ ጃላታፍ hin jaalatu adda baafanna kota taaf gora qaban bayaachi wallahi ራቹ አደምne laalla ሆና ደግሞ ውጤቲን ኮ ishee gar ta'uun qabu ishee chuuchuu koo ሆና dhaqu garmaamu ture garmaamu ጋይስ ፑሽ godha አረ ቤታችን ደስታ ደፈረ በዱርዬ። እኔ urjii ጋር koo ሰው የለም እኮ አስሊ። ልቡ። ችግር የለም እናሸንፋለን። Chuuchuu koo maayiti foonaa dhaqu guys, hundumti keessan chuuchuu follow naa godha, hundumti keessan warra asirra jirtan chuuchuu follow naa godha. ፍቅረኛን ለማን ነው ፍጤራ? ይሄ ሁሉ በታብታብ ነው። Garmaamu tola ተበላ Yoomittummoo jaalala Guys! quufnee jibba feete. Yaasni beeksisa Mattee karaarraa dugda laatte orma natti እናንተ ራቹን መኪ dhugaan jaalataaf hin soba adda baafanna sirbi taaboora fuuldura adabbii keessatti cinga'e. Naan gamana teesse gama laalta naman beekne taata. Nadhiidha dur jaalalli keenya ohoo garmiinuu fide hammeenya ohoo ma'oona goote mana keenya. Taaptaap deemaa jiru ni bira kutan. Guys, fuula koo rerreebuu qabda ishii double tap double tap gochuudhaaf fuula koo rerreebuu Namni qabda. 1200 kun yoo hundi keessan taam gootan 3000 ta'an akkoon cakkantan malee jaaluun koo Na birallee nama 2400tu jiru. እንዴ 2400. ዶክተር አብዱሴን haadha manaan qabu? ኧረ አብዲ ምን Asli ምን ሆነ? አ ዶክተር አብዱሴን haadha manaan qabu? maali? እሺ Anatu maakii fuudhaa jedha kaante mucaa kee darrabachuu. Aboo gamana tari jedhiin Abduusee kottas bannaati nagarafaa jireechi achi jira. Ay miti intini yaada isaa nu badhe asis hin jiru eessas hin jiru. Thank you. Guys, maal itti mudda nutti muddeera raachuu. Guys, ውጤtiin koo caalamuu hin qabu ishii hundumti keessan push godhaa. Makiin si caalte bar. Ikkoo caalamuu hin qabu 300dhaan na caalte maalidha? Maakii qas Oromoon sin jaalata. እሺ ቆይ ጥርስሽን እንዳያምሽ። ኧረ አስሊ ምንድን Guys, ነው? ማኪ Maal taate ቆይ? ምን አጣል? ጥርስሽን ያምሻል። ቀስ እነሱ ጋር እኮ ወደ 5000 ሰው ነው እኮ ነው አለ። መኪ ጋር 2700 እሱ ጋር 2500 ሰው ነው። ትቀልጃለሽ? እንዴት ማ ነው ሰው እዛ እኮ ነው ያለው። ዱና እኮ እዛ እኮ ቢያንስ 6000 ሰው እኮ ነው ያለ ከነሱ ሁለት ጭምር አንድ ላይ። ማኪ ምን እየበላሽ ነው? Guys ኧረ በእናታችሁ push ጎራ ነኝ። ጥርስሽን እንዳያምሽ ቀስ በይ። خلاص ችግር የለውም። ተረጋጉ፣ ተረጋጉ። ቹቹ ገርማሙ ቶላ Nadida dur jaalli keenya Waaqayyo seenaa kana duraa haa jijjiiru. garamii nu fide hammeenya. አስሌ ያሳዝናል። አንተ የሚገፋ ሰው የለም። አንደኛ ቅጣት ወይ ጉዴ። አስሊ ምን ትላለህ መሰለህ? ለልጄ ለማኪ፣ ለልጄ ለማኪ ከራችሁ የተሻለ ባል ሊገኝ አይችልም። ማኪ እድለኛ ነች። ከነናጅ ጭራሽ ሁለተኛ አለብኝ ታረጋ ባይዜ አንቺ ችግር የለውም። ሁለተኛ በእጅ ያለ ወርቅ ቆይ። ሁለተኛው ከባድ ሁለተኛ ነው። እኒ ለመፋ ከባድ እንደንዴሱ ሁለተኛ ሁለተኛው ከባድ ነው። አስሊ አትችለው፣ የምትችለው አይደለም። ከባድ እስከ ሶስት ነው። እባክህ ወሬ አታብዛ። ጋይስ ታብ ጎና ሁለተኛው ኤሌሲ ቢላ ሲረት ይጎዳል። ኤለን ሲቢላ እኮ አን ኢትዮጵያን ጅሩ እኮ እንጅሩ ብዬ ከነ ኤለን ሲቢላ ነገሻ በማሽን ነው እንጀራ መጋዝ ምርጫ ኬሰ ጅራ ማለት ምርጫ ኬሰ ገሹ ሚርገ ኮቲ waan hin jirre. Ati gisee akka na goddaatu makiin biloon si gootii bara akka ati na miidhagdu si dhageettiisi. ምንድን ነው ያልሽው? አዎ አለችው። አይቻልም። እሱ ማለት ምንም ቢሆን እኮ እኔ አባቱ ነው። ፋዘር ማለት የመኖሬ ትርጉም ማለት ነው። አከሴቴ ብሎክ ሲጎቲ ብሎክ ጎዲ ጋይስ ታብ ጎና በእናታችሁ አስሊ ዘመዶች እኮ ደክመዋል እንዴ። waan biraa jijjiiriif ቁጭ ብድጊ ጋይስ hojjetu. ዳንሲ አፍሪካ አፍሪካ ዳንስ ደ ተደፋ ተደፋ ደግሞ አይ ተደፋ ተንከባለን ይህ ተንከባለሉ። አንተ ጋር የፊልተር ምናምን ቅጣት የለም እንዴ? ይህ ምን ተንከባለሉ? ሀሬ ለሴታ እዚህ ደረሱት። ani koo soddaa keetii giiftarii kee guddaadhaa isa leenca guddaa fi xiqqaa filachiisee sii kennu. Xiqqoo kabajaan oromummaa jedhamu tokko jiru soddaan akkamii lafarra gangaladhu jettaan. Sareedha barku. ዛሬው Algaan qabu waan. Kolfiti yoo. እሺ እንትን ፊሊተሪ ጌደሪ አደናለ ፊሊተሪ ጌደሪቲ ናደናለ ደንቲ ኦሮሞ ምናምን ማየት እ ማየት ፊሊተሪ ጌደሪቲ ናደናነቂ ራቹ ቆትሪ ዳኮ ጎታ ቁም አትሰዳደቡ ጋይስ እዚህ Filtarii jedhee si adannaqa. እ Maal haa ta'u waan adannaqan qabdu kijibaadha. Qabsoo Dubaay deeme jettee ruuza nyaatta. Finfinnee qabsoo dhaqa jettee shaambusaa nyaatta. Maal irraa si adanannaqame? Kijibaan nu burjaajessite. ዋይ ፍቅሪ እንትኒ ጋይስ በእናታችሁ ሁለተኛ የተሸነፍኩ ነው። በእናታችሁ ፍቅር አሰጣጥ ብቃቲ ቀበ ፍቅር አሰጣጥ ሜልባ goota koo kan bannaa tapha tokko tokkoo kan harkaan hafu raachuun ajjeeseera. ፍቅር አሰጣጥ irratti ያው እንትኒ ብቃቲ ቀበ አይ ነው ያ ፍቅር አሰጣጥ irratti ብቃቲ ቀበ ሱማና አደናቂ Ati moo? ሞ ማኪን ምስክር Maal jechuun? ኧረ ራችሁ በአላህ ነው መራችሪ በእናትህ ጤነኛ አይደለም እንደ አንተ። እንቀጣም ጡ አትቀጣም Thank you so much. Ixaatii seeraan Afrikaa. Kun adanaan naqii filitarii geeddaniitiin siin jedhe. Moo adannaquun barbaada? Adanaan naqu. Soddaa adannaquun. Ati waan an si adanaan naqu yoon dalagin si adanaan naqaa. Sobumaan na adanaan naqi bakka. Sobumaan na adanaan naqi. Guys, 3 million, tappiin keenya 3 million galuuf 2,000 qofa tafe. Push godha amma gashitu 3 million. እንደዚህ isillee qaxxaayi ka kiyyallee qaxxaayi. ኪዩ። ምን እኔ ምን? ዝፈኝልን፣ ለእኔና ለማኪ ፍቅር የሚሆን ዘፈን ዝፈኝልን። Allah, maaliif akkana goote yaa obboleessa kiyya abbaa? ቆይ ቆይ ልስፈንላችሁ። Boo. ፍቅሩን ያብዛላችሁ፣ ፍቅሩን ያብዛላችሁ። አንቺ ደግሞ ማን ያለሽ? አመት ከአመት አይለያችሁ፣ ፍቅሩን ያብዛላችሁ። Aboo, abbaa kiyya akkana goote. ምንድን ነው? ኧረ በእናታችሁ። ፍቅሩን ይደገም፣ ፍቅሩን ይደገም። ፍቅሩን ያብዛላችሁ፣ ፍቅሩን ያብዛላችሁ። አመት ከአመት Yaadannoo koo አዎ፣ አሸንፍ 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 አሸንፍ። ወይ yaadannoo በራስ ልጅ waadaa eedeelta bakka ati. ሻሻ። Gaafa ሻሻ ቦይ፣ ሻሻ ቦይ፣ ሻሻ ቦይ፣ መንግስት መንግስት። Eenyu? Welcome, welcome, welcome. ከወደ እኔ ትንሽ እኮ ቢያግዙ። Yaadannoo koo jaaluu koo. እነ ወሬ እነ ወሬ። Garmaamu tola, garmaamu tola. Soonaadha. ቻለው እንግዲህ።